kana qofaa miti. Teknoolojii guddaa Ameerikaan oomishte xiyyaarota jechuudha. F-35 fi F-15 fi F-16 kan jedhan warroota raadarris wanni tokko isaan arguu hin dandeenye, dha'uu hin dandeenye kana guutuu qilleensarraa harcaasuu eegaltee jechuudha Iraan. Kana qofaa miti ammallee wanni amma guddaa waan kana isinii dabalu odeessa amma reeftan yoo seenaa gadheerratti. Chaayinaan haga dhuftee Iraan seentutti meeshaan xiyyaarri waraanaa Chaayinaadhaaf Iraaniif asin dura Chaayinaarraa ka'ee dhiyooma kana jechuudha haga lollee eegalame kana meeshaa buusuu fi meeshaan kun gosa kana namni dubbate hin jiru. Addunyaanis dubbachuu hin barbaaddu. Maaliin mooralii isaanii kaasuudhaaf mooralii Israa'elii cabsuu waan hin barbaanneef hin himan jechuudha. Ammoo ammoo inni himamaa jiru Chaayinaan Iraan keessa seenu humni gartee waraanni Chaayinaadhaan seenaa jira jedhama jechuudha. So wanni kun maali? Namni hunduu warri rakkoon jiru amma addunyaa keessa jirtu maali? Namni wal lolaa jiru Israa'elii fi Iraanii miti amma. Warra gadoo walirraa qabu wal cabsuu barbaadu. Warra kanniintu as keessaa wal gaadaa jira. Hin jirtu sareen yeroo gartee balaa buusu dutteedhaan balaa buusu balaa bittaa waliin jetteedhaan. Hagam jedha kun illee gabasii duteedhaan. Akkasaan warri gartee asirra wal eeggatu jira. Warri wal cabsuu barbaadu. Suppaar paawaa kana yookaan ammoo olaantummaa addunyaa kan Ameerikaa irraa fuudhuu barbaadu jira. Warra waan adda addaatiin wal soqu jira. Kun hundinuu karaa laallatee yeroo dubbiin aanjufteef karaa ittiin wal cabsan, karaa ittiin gartee waa walirraa itti fudhatan, olaantummaa itti wal gartee agarsiisan deeman jechuudha. Amma ka gareen lamaa addunyaa keessatti uumamuun ifa ta'aa jirti. Qara Raashaadhaa fi Yuukireen irra eegamee ture. Sun hin taane amma tun tanamiyyuu mooraa lama adda baaftu dhufe jechuudha. Warri Israa'el wajjin dhaabbatu Awurooppaan akka jirtu Israa'el waliin dhaabbatti beekamaadha. Gara garanaan ammoo as deebiidha amma Raashaa fi Chaayinaa fi Kooriyaanii fi ifatti warri dubbate Turkii, Paakistaanii, Hindiilleen yoo dubbiin jabaatte Iraanii waliin dhaabbattee jechuudha. Araboota namni lafa bade amma Araboonni Suudii qabadhu, Qatar qabadhu, Joordaan qabadhu, Arab Imireetii qabadhu warri kunniin warra gara deebi'u hin beekne jechuudha. Nama dayyuusa beektanii yaraa. Dayyuusni jidduu lamaanii osoo lafa baddu rasaasa dha'ee mataa lafa buusaa jechuudha. Dhama'ee osoo isheen achi fiigu tunniin akkas gara deebitu hin beektu tunniin ergamtoota turte. Gara abbaa humna qabu waan deemtuuf amma humni lama jajjabaan gabba'ee dhamaatee jidduu lafa baddu kanaa jechuudha. Dhaabattee murteessuu hin dandeettu. Tuun qabeenya ofiitiif, tuun ergama kalee ergamtuuf lafa baddee jechuudha. Ammallee sanuma jirti. Ajajatti kennanii karaa qilleensa keessan irra akka meeshaan Iraanii hin dabarre jedhanii ajajatti kennanii jiran hedduu isee jechuudha. Turkillee tana keessatti adda baati. Turkillee eenyummaan Turkii tana keessa adda baati. Siiriyaan humna hin qabdu fiifu. Yaman qaraa itti jirti jechuudha. Humnallee dhabdu. Liibiyaan ofiitiif hin jirtu. Afrikaan biyyoonni akka Saawuz Afrikaa faati, Burkina Faasoon faati, Morookoon faa hedduun Afrikaan ifatti Iraanii waliin dhaabbattee jechuudha. Biyyi hedduu Afrikaan irra guddoon. Itoophiyaan yeroo cufaa lola keessaa ala jirti jechuudha Itoophiyaan. Itoophiyaan gaman dhaabbattiin gaafiidha. Maaliif Itoophiyaan akkuma isin beekamtutti karaan nagaha Suudiin illee dayyuusa. Suudiin tokkoffaa isi wanni biyya Arabaa guutuu balleessee Suudii jechuudha. Suudiin hayyaan laallattu namtichaadha biyya bulchaa jirutu mujriima namtichi. Bakka dhugaan dhaabbatu sun. Namtichi Suudi Arabiyaadhaa mujriima bakka dhugaan dhaabbatu. Lafa dharaa warra sirbaa fi zinaa hayyamuuf bakkoota akka isa yoo dhaabbate malee inni bakka dhugaa kanan dhaabbatu jechuudha. Sababni isaa tokko Iraan wajjinii yeroo dheeraa dirree wannaa irra wal lolaa turan jechuudha. Dirree Yaman irratti. Rakkoon siyaasaa addunyaa tana keessa jirtu namuu xaxaa qaba. Maaliif warri Faaris haga agartanii Shi'aa harkatti Iraan deebite biyyoonni warra tawhidaa kunniin namoonni dhugaan jiran kaa Shi'aa waan taateef Shi'aan kaa warra Ahlussunnaa warra tawhidaa warra gartee Nabii Salaatu Salaam ergama jedhanii aman isaan Aliyyi Rasuulullaahi waan jedhaniif kanaanis xaxaa kaa'amee jira jechuudha. Kana siyaasaa waliidhaan warra deemaa jiru hedduu jira. Waa hedduu wal keessa jira jechuudha. Dubbiin garuu akkasii miti. Shi'aaf sunnii miti adda. Ka deemaa jiru kaa'ame Israa'el godhaa jirtu Morookoon ifatti onnaa wajjin dhaabbatti. Morookoon Iraanii waliin dhaabbatti. Ifa kana bilaa shakkii. Kanaaf warroonni rakkoon hadha jiru rakkoo Shi'aa fi sunnii fi suufiyyii fi baluutii miti. Rakkoo toohidaatii miti. Rakkoo aqiidaatii miti.
Mooraa iyyuu adda baafne jechuudha. Mooraan itti deemamu mooraa biraati. Mooraa amantiidhaan adda ba'uuti wanni. Warri Israa'el gargaaran maqaa amantiitiin gargaaran malee Israa'el miidhamte rakkoo qabdi yookaan siyaasaa dippiloomaasii walitti qabnaafi miti. Warri gara musliimaa jiran ammoo tanaa quban qaban isaan waan birii wal fixan akka Oromoodha. Islaama Itoophiyaa. Akka Oromoon amma Islaamaaf Kiristaanaa wal fixti. Akkasii bara. Oromoo toliin jirtu tanatti isaan achi garagalaniiti maqaa kiristaanummaatiin nafxanyaa fi warra TPLF waliin dhaabbatu jira. Ufii Oromoo waliin bara. Rakkoon jirtu ammoo sanii miti. Isaan illee akkas ta'an shi'aa eebalu jedhanii asitti beekaa adda qoodan jechuudha. Kalee gaafa Saadam Huseen jiru maqaa shi'aaf warra Ahlusunnaatiin warra Toohidaatiin Iraaqii fi Iraanii wal dhoofsaa turan. Deebisanii ammallee Iraanii fi Siriyaallee akkasii wal dhoofsaa turan. Waliigalatti warri adda gartee moora lama adda qoode kun warra Ahlusunnaadha warra Toohidaa cabsanii shi'aa bakka hundarra kaayaa turan. Shi'aan nu dhiyaata jedhanii. Siriyaa keessaallee warra Toohidaa cabsanii shi'aa irra kaayan. Maaliif? Warra Ahlusunnaa ni sodaatan. Hanna balleessaa, waa hunda balleessaa, waa hundayyuu balleessaa. Akka nu biyya san keessa waan saamannillee godhanii warra kana balleessan. Achi deebi'aa ammoo uummanni ofii deebi'anii boru aqiida irratti mazaabaan adda baanii ofii wal fixanii jedhanii wanni kun hundi kaa'amee jechuudha. Araboonni akkanaan hedduun isaanii lafa badan. Yaman keessaallee warra Toohidaa kaasanii shi'aa kaayan. Iraanii wanni gargaaraa turaniif Ameerikaan faati warra Sindura gargaaraa turan gaafa Saadam Huseen wanni akkasii walii oofaa turanii cinaa tokko dhaabbatanii gargoolaa cabsituufi. Eega isaan cabsanii shi'aa irra kaan deebi'anii tanniillee cabsuu jechuudha sisteemni deemaa ture. Ammallee ka deemaa kanaafuu gabaabdumatti wanni amma deemaa jiru mooraa addunyaa keessatti deemaa jiru kuni walumaa galatti jechuudha. Mooraa lamatti adda baanii deemaa jiran jechuudha. Amma Raashaan faati warroonni kaa'ama Raashaan wanni isaan Iraan wajjin dhaabu maali? Iraan galata guddaa Raashaan irraa qabdi jechuudha. Gaafa dheengadda addunyaa waliin dhaabbattee biyyi gara 45 Yukireeniin gargaartu diroonii Iraan jechuudha wanni gartee Raashaa harka fuudhe. Wanni Raashaa baraare diroonii Iraan jechuudha. Meeshaalee guddaa haga nukileelaan baatutti misaa'ilaan baatutti dhiifama. Meeshaalee hedduu isiin kennitee bu'aa guddaa buuseef. Kanaaf waliigaltee qabanii waan hundaa keessa waan gale hundatti haga dhumaa waliin dhaabbannaa waliigaltee waan qabaniif waliin dhaabbatan. Chaayinaalleen akkasuma jechuudha. Chaayinaan tokko biyya nama Ameerikaa wal lolu guutuu waliin dhaabbatti. Lammaffaa meeshaa warri gartee nama waliin dhaabbatu kun meeshaa haarawaa dalagan kana bakki itti ilaalan. Meeshaan kiyya jabaadha waa godhuu danda'a. Yoo lolas seeni biyya takka waa godhuu danda'a. Dirreen biraatti ilaallatan waan hin jirreef tana keessa biyya lolas seente kana kennanii meeshaa asirraan meeshaa ofiillee ilaallatanii jechuudha. Hagam meeshaan humni kiyya gaa yoo meeshaa isaanii ilaalanii meeshaalee biyyoota gurguddaa kan warra teknoolojii harkaa qabna jedhan warra fagaanne jedhan kana gaafa dubbiin gurguddoon akkanaa dhufte namuu amma fakkeenyaaf Ameerikaa meeshaa isiin qabdu namuu hin beeku. Dandeettii Ameerikaan namni tokko hin beeku addunyaarra nam tokko meeshaa akkanaa qabdi dandeettii akkanaa qabdi. Maaliif Ameerikaan biyya akka gaariitti jabina qabdu biyya ijaaramte biyya teknoolojii guutuu harkaa qabdu biyya nam tokko tuquu hin dandeenye gartee rabbi malee. Tokkoffaa meeshaa isii namatti hin garsiiftu. Lammaffaa sisteemni isii bakka hunda keessa seentee jirti. Gaafa lolli addunyaa tokkoffaaf lammaffaan bidaaraa ba'aa ture meeshaa dalagachaa turte Ameerikaan. Addunyaa irraa ilma namaa kana walitti qabdee sammuu namoonni qaban kanaan lammiilee Ameerikaa fi gootee nam hunda dandeettilee namoonni qaban kaan iskoolarshipii waan hundaan biyya ofii akka gaarii ijaartee jirti jechuudha. Biyya teknooloojiidhaan dallayamte. Teknoolojii isiin qabdu saatalaayitiin akka feete arguu hin dandeenye namaa wal loltee namni hin agarre bakka hundaa qabdi biyya bal'oo biyya guddoo ni dhaha yoo jette dha'uun isii biyya si dhibu. Kanaaf namni as keessaa meeshaa ofii abdatee bakka fedhe seenee yoo waa godha jedhe waa godhuu danda'u Ameerikaa qofa. Ameerikaan abbaa fedhe bakka fedhe seenee waa godha jette godhuu dandeetti. Mooraalee isiin addunyaa kana keessaa bakka hin qabne hin qabdu jechuudha. Deemtee waraana ofii feetee achi dhattee si dha'uu rakkattu. Bakkuma jiru si ol baafti. Yoo guddate humna waraana sanii jabeessiti jechuudha. Humna waraana sanii jabeessiti malee waraana isaa beezii bakka hunda keessaa qabdi. Markaboota isiin qabdu, xiyyaarota isiin qabdu. Qilleensa kana gubbaa saatalaayitii samiirraa qabdi. Waan hunda jalaa gubbaan baara keessaan dachii tanarraan homaa hundattu
balaa takkaa Israa'el nabbu allettee yaa'ii hin argintu taame jedhamaa jira jechuudha. Kanaaf akkasii rabbi khayrii haa godhu inshaallah. Akka addunyaa Paakistaanii miti abbaa Mahammad Saanii. Paakistaan laala waa tokko isinii tuqa inshaallah. Qilleensi xiqqoo utaalu jira. Paakistaan warra gaafa 1969 akkasuma 68 addunyaan bineensa badaa nuukileera jedhan kana akka hin dalanne walii mallatteessan Paakistaan faati mallatteessuu didde jechuudha. Paakistaan humna qabdii dhugaa akka addunyaatti miti. Biyyoota Arabaa keessaa Ameerikaan alatti biyyi jabduun dhugaadhaa jirtu isiin jabdu akka malee hatta Ameerikaan ni sodaatti. Maaliif nuukileera qabdi? Isiin warra mallatteessin keessa waan taateef meeshaa nuukileeraa dalaguu dandeetti. Iraan faati wanni isaan kadhaa dalagan gaafas warra mallatteesse keessa jiran. Nuukileera kana hin dalanu jedhanii biyyi mallatteessite biyya hedduun ni mallatteessite warri mallatteesse sun nuukileera dalaguu hin danda'u. Warri nuukileera dalaguu danda'u warra mallatteessin isaan sunuu ni to'atama nagaa dalagan qaban akka seeratti. Warri kuwwan ifaa fa'aaf maaliif gartee uummataa bu'aa uummataa irratti waan hundaa'eef dalaguu danda'an malee ka meeshaa lolatti ka amma addunyaa waliin sodaachisu kan dalaguu hin danda'e. Iraan gaafas waan hin mallatteessiniif hiree nuukileera dalagachuu argattee jechuudha. Daladdee amma biyya jabaan meeshaalee isii jabeeffattee humna isii akka gaariitti sodaatamtu. Nuukileera abbaan feete qabaatu ni sodaatama jechuudha.